Itoophiyaatti hoggora intarneetii irratti kaa'ameen kasaaraa dinagdee birrii biliyoona 7 qaashanii ol ga'ee jame. Namoonni 2,300 ol ta'anis hojii dhabuun dhagameetii jira. Mootummaa Itoophiyaa gurraan dhala 1 irraa eegalee hanga ammaatti baatilee 5 dabraniif hoggora seera qabeessa hin taane fayyadamee intarneetii irratti kaa'een miidhaan dinagdee biyyattii irra gahee birrii biliyoona 7 qaashanii ol ta'u dhaabbanni miti mootummaa jiddugala guddina mirgaa fi dimokiraasii CAR jedhamu ibseeti jira. Hoggora tajaajila intarneetii irratti baatilee 5 dabraniif kaa'ame kasaaraa dinagdee doolaara miliyoona 141.3 ol gabaa oomishaa kallattii biyya alaa irratti kasaaraa doolaara miliyoona 27.8 geessisuu fi namoota 2,372 hojii dhabeeyyii taasisee jira jedhame. Rakkoo siyaasaa hordofuudhaan bara 2008 akka lakkoofsa Itoophiyaa irraa eegalee intarneetii addaan cituun rakkoo Itoophiyaa keessatti hammaataa dhufee jira kan jedhe gabaasichi intarneetii addaan cituun isaa faallaa dimokiraasii fi guddina teeknooloojii dijitaalaa ta'us ibseetti jira. Magaalaa Burraayyuutti balaa ibiddaa mudateen suuqiiwwan yoo xiqqaate 13 barbadaa'uun dhagamee jira. Bulchiinsa magaalaa Shaggar Kutaa bulchiinsa magaalaa Burraayyuutti manneen daldalarra balaa ibiddaa dhaqqabe hun yeroo ammaa to'atamee jiraachuunis himamee jira. Balaa kanaan manneen tajaajila daldalaa 13 barbadaa'u ogeessi qunnamtii uummataa kominikeeshinii hoggansa sodaa balaa fi ibiddaa magaalaa Finfinnee beeksisee jira. Balaan ibiddaa babal'atee miidhaa caalu akka hin dhaqqabsiifne tattaaffii taasifameen to'annaa jiru olfamuunis eerameeti jira. Balichi miidhaan nama irraan geessise kan hin jirre ta'uunis ibsamee jira. Balaan ibiddaa bakka jiddugala daldalaa taatetti yeroo adda addattis hammaachaa dhufuun yaaddoomee jira. Dhiyeenyuma kana naannoo Sumaalee magaalaa jijjigaa keessatti balaa ibiddaa jiddugala daldalatti mudateen qabeenyi guddaan barbadaa'uun isaanii yaadatama. Caaseffama haaraa godina Booranaa bahaa hundeeffamee walqabatee naannicha keessatti yaaddoon nageenyaa uumamuun dhagame. Caaseffama haaraa fi hundeeffamuu godina Booranaa bahaatiin walqabatee naannoo magaalaa Nageellee fi aanaa Gooroo Doolaa irratti mufiin dhalateetti jira. Ammallee itti ufee yaaddoon nageenyaa taa'aa jiraachuu qondaaltonni mootummaa himaniitti jiran. Wiixata dabre halkan keessaa aanaa Gooroo Doolaa iddoo addaa Kiliwwee jedhamutti konkolaataan fe'umsaa gubachuu walqabatee sodaan naannoo kanatti uumamuu ibsan qondaalli godinichaa. Konkolaataan gubatee kan jiraataa magaalaa Nageellee hoggaa ta'u dhimma kanarratti kan gaafataman hoogganaan kominikeeshinii godina Boorana Bahaa obbo Masaay Xilaahuun eenyu akka gubee fi sababa maalii akka gubate qoratamaa jiraachuudha dubbatan. Naannoo san keessa sochii hidhattootaatiin wal qabatee rakkoon nageenyaa jira. Rakkoon jiru kun caaseffamaan kan wal qabatee qofaa mitii jedhan. Jidduu magaalaa Nageellee fi aanaa Gooroo Doolaa dhiphisuutu jira. Sababni isaa haala kanaan konkolaataan kan gubatoote xiinsammuu namaa miidha jechuunis dubbatan qondaalli mootummaa kun. Namni sodarraa kan kee naannoo kana keessa malurreef qusataa kan badu qabeenya qofaa osoo hin taane lubbuu namaatis badaa deemaa taanaan rakkoodha jedhan. Naannoo kanatti konkolaattota gubuu fi geejjiba ogguruun kallattiidhaan dhimma caaseffamoo guddinaan wal qabachuu isaa ammatti ifa gochuun baatanis rakkoon dhimma kanarraa ka'ee ammallee furmaata osoo hin argatin akka jiru ammoo eeraniiti jiran. Sababa kanaan rakkoon kan uumame jennee ibsuun nu rakkisaa garuu madda rakkoo qorataa jira. Garuu caaseffama haaraa kanaan wal qabatee aanaa Gooroo Doolaa keessa rakkoon jiraachuu himanii jiran qondaalli mootummaa kun. Duraan maaliif asitti godina Booranaa Bahaatti makamuu dhabne jedhanii komataa turan amma ergaas makamanii booda dubbii kaasuu eegalan jechuun dubbatan qondaalli kun. Caaseffama godina haaraa godina Booranaa Bahaatiin wal qabatee rakkoon kan jiru akka odeeffamu guutummaa godinaalee lamaanii osoo hin taane aanaa Gooroo Doolaan kan wal qabatu qofaa jedhan obbo Masaay. Caaseffama haarawa mootummaan dhiyeenya kana taasisee aanaan Gooroo Doolaa godina Booranaa Bahaa jala hin turre. Ergasii mootummaan haala fageenyaa fi teessuma lafaa hunda ilaalee sirreeffama taasiseen aanaan Gooroo Doolaa gara godina Booranaa Bahaatti akka makamuutu murtaa'ee jira. Gaafa hammatamu immoo waan kana fudhachuu dhiisuun garee muraasa keessattuu caasaa mootummaa biratti mul'ata. Isaantu akkas godhaa ture jechuunis dubbatan. Dhimma kanarratti uummata mariisuu kan himan obbo Masaay ajandaa uumanii uummata kan jeeqan caasaalee mootummaati malee uummanni rakkoo uume hin qabu jechuun caasuma isaanii kan mootummaa keessa jiru qeeqan. Osoo rakkoon uummata jidduu ta'ee silaa karaa duudhaa sirna gadaatiin walitti fidanii mariisanii araara buusu garuu uummata jidduu rakkoon hin jiru kana gadi buunee qorannee adda baasnee jedhan. Akka isaan jaanitti gareen muraasni murtee kanarratti diddaa agarsiisan seeraan to'atamanis itti aansee ammoo isaan hiikamuu qabu gaaffiin jehuun uummata jeequu eegalan jedhan obbo Masaay. Mootummaan naannolee koree qindeessituu godinaalee lamaanuu godina Gujii fi godina Booranaa Bahaa bakka tokkotti walitti fidee dhimma kanarratti mariiseeti jira jechuunis dubbatan. Yaa'ii caffee Oromiyaa wiixata adoolessa 10 bara 2023 gaggeeffame irratti naannoo Gujii irraa bakka bu'uun kan hirmaatan bakka bu'aan caffee obbo Daadhii Dhaddachaa gaafii uummata mana marichaaf dhiyeessuun akka xiyyeeffannaa argatu gaafatanii turan. Uummanni ifatti waan lama gaafata
tokoteesson godina waggaa 21 ture seeraan ala waan ta'eef iddootti haa deebi'u kan jedhudha. Inni lammaffaa ammoo manni maree godina Gujii jalatti bulla kan jedhu aanaan Gorodola mana mareettiin mirkaneesse mootummaadhaan waan ta'eef qaama naannoo kanaa beeksisee jira. Dhimmi kun osoo ilaalamee kan jedhuun qaba jechuun gaafii kaasan miseensi caffee kun. Godina haaraa akkaa fi magaalota irratti dheengadda tarkaafi mootummaan murteewwan adda addaa jiru jira. Godina haaraa baasuun magaala sadarkaa ol guddisuun gaariidha baay'ee rakkoo hidhee ilaalu. Haa ta'u kumiin naannoo sanii jiru. Ifatti uummata amma wal magaala tokko teessumni godina waggaa 21 ture seera ala waan ta'eef iddootti haa deebi'u kan jedhuun kaasa. Lammaffaa manni maree godina Gujii jalatti bulla kan jedhu aannan Gorodola mana mareetti mirkaneesse mootummaadha waan ta'eef qaama naannoo kana beeksisee jira. Dhimmi kun ani asoo laallamuu danda'ame kan jedhu kan inni uummati komiin uummataa kaasu jira. Keessaayyuu aanaa baasu godina baasu magaala guddisuu caffeen yoo qaama raawwachiisaa kenneeyyuu mana maree kaabineetiin gaafa murtaa'us aanaan Gorodola godina Gujii jalatti akka bulu kan murtaa'e waan ta'eef naannoo sanii rakkoon uumamaa jiru kana asoo laallame kan jedhu qaba. Kana gaaffiin uummataa naannoo kana baay'ee qabu akka dhuunfaa kiyyaatti yaada dabalataa naannoo kana yoo kenne. An dhugaa dubbachuuf bara 1995 godinni Gujii fi Booranaa addaan ba'e bara 2009 godinni Gujii lixaa hin ba'e amma immoo godinni Booranaa bahaa hin ba'e. Ani caasaan naannoo san jiru waan Oromoo kanaaf ta'a waan tokkummaa uummata Oromoo kanaaf ta'a farzeer caasaa caalaa qoratamu osoo danda'e waan jedhu qaba yaada dhuunfaa kiyya. Aanaan Gorodola godina Gujii jalatti akka bulu kan murtaa'edha waan ta'eef naannoo sanitti rakkoon jiru osoo ilaalame gaariidha jame. Godinaas ta'ee caaseffamni magaalaa akkamii waan tokkummaa saba kanaa itichi eegu ta'uu qaba kan jaan miseensa caffee kun hoggansi naannoo san lamaanii ba'ee namoonni naannoo kanaa bakka bu'anii caffee fi paarlaamaa jiran jaarsi biyyaa fi abbootiin gadaa iddoo jirutti taa'ame qoratamee yeroo xumuraaf falli kaa'amuu qaba jechuun yaada isaanii kennatan miseensi caffee kun. Haalli naannoo kanaatti mudatu akkaan isaa yaaddessuu fi qaanessaa ta'uu kan himan qondaalli kun dhalootii barates barmaatilee abbootii duraanii irraa dhaale fooyyessee ceesisuu hin dandeenye jedhan dhimma godina Booranaa Baarratti yaada kan kennan caffee Oromiyaatti bakka bu'an mootummaa obbo Fiqaaduu Tasammaa godina kana dhimmoota 4 akka hundeessan himaniitti jiran inni jalqabaa tokkummaa Oromoo toora san irratti fiduudhaa fi Booranaa Gujii Arsii fi Gabra toora san jiru cimsuuf jenneeti ilaalcha boodatti hafaa dhaloota irraa dhalootatti dabraa dhufe wari barates dhaallee rakkisaa jirra malee uummata bira rakkoo bal'aan hin jiruu jaan akka Oromootti naannoo kanatti hambaa sirna gadaa kunuunsanii kan jiran Booranaa fi Gujiitti ni boonna kan jaan obbo Fiqaaduu Tasammaa uummanni naannoo kanaa duudhaa kanaan fayyadame. Rakkoo isaa miti kamiyyuu ni hiikaa jiran godinichi gosa tokkoof miti kan hundaa'ee godinichi kan Oromoo hundaati tokkorraa fuudhanii tokkoof kennuuf miti tokko gammachiisanii isa kaan boochisuu waan yaaddame miti jiran obbo Fiqaaduu Tasammaa osoo nuti gosaan wal morkinu kan biraa lafa fudhata kan jiran obbo Fiqaaduu Tasammaa lafa san eeguun kaayyoon godinni sun hundaa'eef keessaa ijoo guddaadha jiran rakkoo nageenyaa fi bulchiinsa gaarii hiikuunis dhimma ijoo godina kana hundeessuu barbaachise keessaa tokkoos jiran dhimma kanarratti hawaasan hojjetaa mootummaa godina irra jiru. Abbootii gadaa fi caasaa achi jiru hunda qaamaan deemnee dubbisneeti jirraas jaan rakkoon jiru irra caalaansa hawaasa biraa miti nuti ofuma keessa deddeebisnee uummata walitti naquun waan nurraa jiru natti hin fakkaatu miseensonni caffees kanaas dhimma kana ilaaluun barbaachisaadha jaan. Mootummaan naannoo Oromiyaa gurraan dhala 27 bara 2023 magaalotaa fi godinaalee naannichaa akka haaraatti caasessuu wayita labsuu godinni haaraan Boorana Bahaa jedhamu hundaa'uun isaa ni yaadatama. Godinni Boorana Bahaa aanaalee muraasa godinaalee Oromiyaa kanneen akka Baalee Gujii fi godina Booranaa duraanuu ture irraa kan hundaa'e dhugaa ta'u sababa kanaan namoonni hedduun mufii isaanii dhageessaa turan. Keessattuu godina Gujii irraa gaaffiin ka'u hanga ammaatti rakkoo yaaddessaa ta'e itti fufeeti jira. Mootummaan osoo uummata hin mariisin tarkaanfii kana fudhatee jechuun uummanni sagalee dhageessaa tureeti jira. Akkasuma tarkaanfii mootummaa kanatti kan gammadanis ni jiran. Godinni haaraa gurmaa'e kun godina Booranaa irraa aanaalee Mooyyaalee, Guchii, Waccilee fi magaalaa Mooyyaalee, godina Gujii irraa ammoo aanaalee Liiban, Gumuu Eldadoo fi magaalaa Nageellee Booranaa akkasumas godina Baalee irraa aanaa Madda Walaabuu, Hobarsoo fi Harannaa Bulluq walitti fiduun kan hundaa'edha. Magaalaa Nageellee lafa gaaffiin abbummaa irratti ka'u yoo taatu caaseffama haaraa kanaan teessoo godina Boorana Bahaa taateeti jirti. Amma teessoon godina Gujii magaalaa Nageellee ta'uun hafe adoolaaree deeteeti jira. Komishiniin mirga namummaa Itoophiyaa bara kana dhiittaa mirga namummaa akkaan ol ka'aa ta'uu ibsee jira. Komishiniin mirga namummaa Itoophiyaa ibsa baaseen
bara kana hidhiittaan mirgaa lammiilee akkaan ol ka'aa ta'uu fe'umsee jira. Bara lakkoobsa Itoophiyaa xumuramaa jiru kana keessatti dhiittaan mirga nama'umaa hedduun raawwatamuu isaa komishiniin mirga nama'umaa Itoophiyaa ibsee jira. Komishiniin kun haala mirga nama'umaa Itoophiyaa keessa jiru ilaalchisee gabaasa lammaffaa guyyaa kaleessaa baaseen walitti bu'iinsi tasgabbii dhabiinsii fi haleellaan gareewwan hidhatanii raawwatamuu gidiraa fi sarbamaa mirga nama'umaa biyyattii keessatti sababoota ijoo ta'uun isaan itti fufee jira jee. Bulchiinsaa fi mootummaan federaalaa hanga tokko keessatti gareewwan hidhattoota adda addaa waliin yaaliin nageenyaa taasifamaa jiru bu'aa jabeessaa kan waaraa fi itti uumisa qabu ta'ee osoo jiru kan galma ga'uu danda'u adeemsiftoominaa fi hawaasaa dhiibbaa irraa ga'ee keessattuu dubartoota hirmaachisu qofaa jaa gabaasni beekuun. Dirqiin dhabamsiisuu gara jabina gocha namummaa of keessaa hin qabnee fi qaanessaa bakkeewwan hidhaa fi hin beekamnetti nama hidhu hidhaa seeraan alaa fi abbaa fedhan qabanii hidhu akkasumas mirga namummaa kan bu'uuraa akka barbaadanitti ugguruu fi kanneen biraa akka dhaabbatu komishinichi gaafatee jira. Gabaasni kun dhimmoota biroo furmaata hatattamaa barbaadan jamanis akeekeetti jira. Sadarkaa sodaachisaa lubbuu namaa dhabamsiisuu miidhaa qaamaa fi gidiraan lammiilee nagaa Oromiyaa bakka adda addaa keessatti mul'achaa jiru gama bulchiinsa naannoo fi federaalatiin hatattamatti qorannoo guutuu fi loogii hin qabne barbaade jechuunis ibsee jira. Gabaasni beekuun akka bara baajataa Itoophiyaatti baatii amajjii bara 2022 irraa kaasee hanga waxabajjii bara 2023 jidduutti waan ta'e kan hammate yoo ta'u madaalli waliigalaa haala mirga namoomaa biyyattii kan of keessaa qabu gabaasichi fooyya'iinsa gaarii ijoo argaman yaaddoowwan ijoo rakkoo mudatan akkasumas yaada furmaataa lafa kaa'etti jira.